Quraana keessaa bakka muuziqaan haraami jettu naan finne bar. Laa ilaaha illallah Laa ilaaha Muhammadur illallah miti. Ashamaa harka fuune jechaa hundi keessanuu warra asirra jirtan. Egaa akkuma asirratti agartan suuraa kiyyaa fi Hamzaati. Hamzaan maal jeesa? Maal jee? Duraan dursee waan inni jee beekuudhaaf chaayinaala kana subscribe godhi, like godhi, share godhi. Sheekh Hamzaan sheekha sheekhaasa? Sheekha sheekha ta'uun oola. Okay, waan jee kilaasikaalli muuziqaan haraami jeesa. Kilaasikaalli haraamii miti jee. Okay, sheekotii hedduudhaaf gaa hojii manaa kannee hojii manaa kanneef tanarratti sheekotiin hedduun wal dhabaa jirti. Sheekotiin hedduun gaafii wal gaafachaa jirti. Sheekotii hedduun irratti yaada kannachaa jirti. Gari laa ilaaha illallah jechaa jira dhaggeeffadhu. Duba akkana jechuudha. Egaa dhugaan jirtu maali yoo jettanii ani waa'ee muuziqaatis jala deemee haraamii fi halaal addaan hin baafanne. Ta'ee garuu Hamzaan kun amma durallee shunkurtiin meeshaa namaa guddisti meeshaa dhiiraa guddisti. Jee ijoollee hedduu itti taphatee. Anyway, waan alaa kullaal waan jiru hunda rabbiitu beekaa. Waa'ee rabbii keessa seenuun hedduu namatti ulfaata. Ta'ee garuu sheekotii hundaaf akkanatti ajandaa kennuun kun waan ajaa'ibaati. Namni hanga ammaa ragaa itti gabbaases hin jiru jechaa jiranii. Muuziqaan halaal jechuu kiyyaa miti. Muuziqaan haraama. An haraama. Warri suufii garuu suufiyyaan muuziqaan haraamii miti halaali jetti. Dibbeen haraam hin qabdu halaali jechaa jirti. Mee kana gaa amantii bakka lamatti ta'e malee warri gartee warri tokko warri dibbeen halaali jechuu jira. Warra nashiidaan dibbeedhaan halaali jechuu jira. Warri kaan immoo dhoorkaadha jaanii. Kanaafuu ifin rakkisinaan isiniin ja'a. If hin rakkisinaa. Amantiin Islaamaa firqii 72 moo 3tti addaan baati jaan. Kanaafuu firqii tana keessa Hamzaanis takka qabaati. Dhiisaa. Yoo kanarratti ol baatanii ka ifiifuu if roorristan taate ifiifuu rakkina qabdanii jechuudha. So abseen Haashiman garma isinii dhaamaa. Chaayinala kan subscribe godhaan, like godhaan, share godhaan isiniin jaa hundi keessanuu turtii gaarii. Wallee Qoy ati qoy. daliila dali muuziqaan haa ta'u daliiluma tokko itti hin qabdu. Daliila naa fidi jennaan bar jecha naa fidde. Hadiisa tokko naan finne bar. Quraana keessaa bakka muuziqaan haraami jettu naan finne bar. Laa ilaaha illallah Laa ilaaha Muhammadur illallah miti Rasulullah. as fidi ree amma. Laa ilaaha illallah Laa miti. Laa hawla ilaaha walaa illallah quwwata waliin illaa beeyna billah. as fidi. An bar kanaafin an bar kanaafin sii galee sahaabaarraa Abdallah ibn Abbaas irraa rakkoo wahii qabdaa wanni hin jedhuuf kanaafi. Astaghfirullah. Tafsiir kokkee gas hin dabarre kokkee gas hin dabarre wanni jedhuuf kanaafi. Ati Lakki sahaabaa lakki. ol taateeti moo? La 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 Ee la. Ibnu Hazmiin Hadiisa rahimahullah. hadiisa Qoy muuziqaan haraami jedhu amma sahaabaa irratti hin meeratin sahaabaa dhiisi. Hadiisa hadiisa muuziqaan haraami jedhu qur'aana muuziqaan haraami jedhu as lafa kaayi. Okay. Sahaabaa fi kana kanarra wirwir hin jedhin daliila ummataaf ibsu Eshi jirra bar. dhaggeeffadhu haya dhaggeeffadhu. Haya qur'aana irraa. Yastahilluuna qoy qur'aana irraa Eh. ومن الناس ilma namaarraa jira man yashtarii namni bitu lahwa alhadiisi liyudilla an sabiilillah si galee Lahwa jecha alhadiisiin maali? faayidaan La qabne mee mee bakki muuziqaa jettu maali? Lahwiin maali? Muuziqaa bakka tamiin fassarte mee? lahwiin Eh. Abdullah ibn Abbas akka fassaretti fassarra Khalli baalak muuziqaa Abdallah ibn Abbas quraana irraa naa himi boo akka sii galutti wayi. la laa ilaaha illallah Laa sahabaa ilaaha dhiisnaan illallah jettaa jettee ummata garan galchin qur'aana irraa fidiin siin je'e. Laa ilaaha illallah maa yanfa'a daliila daliilaan fadhu jira. An Abdallah ibn kanaaf Abbas ilaal fi kana an kana irratti hin kanaafin naannawin. sahaabaarraa rakkoo qabdaa dhaggeeffadhu Innamal kanaafin khamru sahaabaarraa rabbiin rakkoo maal jee qabdaa rakkoo innamal cimaa khamru sahaabaarraa wal qabda ilaal maysiru wal ansaabu sahaabaarraa rakkoo guddaa qabda wanni siin billaa jedhuuf alayka kanaaf yaa habiibi Hamzaa keenya dhaggeeffadhu yoo dhaggeeffadhu daliila Hamzaa hin qabaanne ummata bar tashuusha hin daliila naqina billaahi alaykum obboleessa daliila kiyya qulqulluu barbaada ummataaf sii bar akkan kan ummata achi as ba'ee yuutuubiidhaan Sahaabaa ummata dhiisi. jechuudha akka inni Aboo muuziqaa gaafa dhaggeeffatu akka inni ta wangeelatti ergamaa maasiyaatti rabbii galu kan na godhaaru dhaga'i sii na bar dhaga'i obboleessa keenya. na dhaga'i na Hamzaa dhagayfachuu didde si dhagayfadhe carraa sii kanne na dhagayfachuu didde laalaa miti carraanaan kennin sahaabatti hin carraanaan kennin naannawin qoy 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 sahaabatti hin Shamsa naannawin dhiisi waan rabbi Shamsa jee waan rabbiin khamrii Shamsa khamrii dubbate haraam ati godhe moo hin amma goone dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu ummata keenya irratti khaxara guddaa ofaartan maati khaxara cimaa cimaa Haxaa miti ofaartan maati daliila yoo qabaatte as kanne haxaa dhaggeeffadhu haxaan laa je'in laa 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 ummanni waan quraanaa akkanarraa fi hadiisatti ilaal amanu waan ummanni akkanarraa osoo quraanaa of fi qusannee hadiisatti gaariidha amanu si ummanni galee quraanaa fi waan hadiisa boo akkanarraa Obboleessa kiyya na dhageeffachaa hin jirtu. Wanni inni si dhageeffadhuuf hin jiru. Yoo daliila qabaatte daliila as kanni quraanarraa. Laawi bakke muuziqaa itti uummataaf ibsi akka khamri jettutti. Ati Hay rabbiin khamrii quraanatti namantaa? ولحم الخنزير jee Quraanatti namantaa? ولحم الخنزير Qoy jee dubbate rabbi. Qoy ولحم qoy qoy. الخنزير jee dubbate. Farshoo farshoo jee dubbate. As kanni muuziqaa bakka rabbi muuziqaatti jee. Tana Farshoo qofaan jedhamu fadhaa. kana farshoo farshoo kam dubbata? Farshoo kam dubbate Farshoo rabbiin? waluma Farshoo yeroo qabi jedhu waluma qabi farshoo. wali qabe dhaabbadhu gaa. Eeshi rabbiin farshoo wali qabee miti? Eh. Farshoo wali qabee miti? Lahwal hadiisiin hoo maali? Lahwal Lahwal hadiisiin hadiisiin oduu faayidaa hin qabne jechuudha. Oduu faayidaa hin qabne maali gaa faayidaa? haasawa Muuziqaan faayidaa haasawa qaba? biraati jira. Muuziqaan faayidaa Muuziqaa qaba? bakka waan qiliw qiliw ja'a habiibi. Waan qiliw qiliw ja'a as kanni muuziqaa ati haraam akkatti godhuu dandeesse. Lahwal hadiis Bakka jechuun maali muuziqaa jedhee bar? Lahwal hadiisiin maali? mee fassari afaan Oromootiin. Eh? Fassari lahwal hadiis jecha jiru kana fassari. Haasaa faayidaa hin qabne haasaa faayidaa hin qabne yeroo jedhamu fakkeenyaaf Haasaa si galee faayidaa hin qabne jee malee muuziqaa bakki jaamtu mee bakki kilaasikaala jaamtu meeree. Ummata kiyyarra ganaan dhufan ummanni jechuudha yastaxilluuna alxira walxariira khamrii fi zinaa warri halaala godhatan wal macaazifa kan jedhu hin jiru macaazif Baara. Hayyamee hadiisa kana fassari. Fixe hadiisa kana guutuu macaaz fassari mee. haya ummata kiyyarraa ganaa dhufa warroowwan khamrii kana halaala Quraana godhatan beeki khamrii beeki jechuun quraana irraa dhabdeeti karaa hadiisaa dhuftee beeki tana walii galaa hayaanu. Bar hay quraanii fi hadiisi wallabaa Okay amma karaa hadiisaa dhufte hadiisa eenyu odeesse as as kanni. Miti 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 wallabaa Hadiisa hadiisi eenyu quraan wallabaa odeesse as kanni quraanatti dhiisi bira kutte hadiisa eenyu odeesse. Hin beektu Mani ma yoonaati raawi hadiisa odeesse mani raawi hin beektu ma yoonaati niin beeka mani raawi ati naa himire hadiisa amma ati jechaa jirtu kana mani Kanaafuu raawi. erga beekte maana gaafatte gaa beektaami erga beekte maana Ummataaf gaafatte ibsi waa kaa yaa ummataaf walaa daliilaaf miti himu miti jirta waan daliilaaf beektu ibsi Hamzaa dhaggeeffadhu habiibi Hamzaa ilaal daliila yoo waan qabaatte beektutti ibsii siin jechaa ilaal jira. Hadiisa dhaggeeffadhu eenyu Hamza odeesse daliila Hamza yoo qabaatte yoo hadiisa kan eenyu beektu ta'e odeesse. ilaal yoo kan beektu ta'e waan beektutti Bara yeroo niin hin fedhe beeka ati dhaggeeffadhu ummata beeksisaa deem Oi ati ummata haalas beeksisaa beektaa deem miti ummata haya ummata nan hima dhiisi gaa ummata nan hima haya himiif haya ummata hadiisa kiyyarraa irra jiru ganaa dhufa haya yastaxilluuna alxira walxariira haye warra zinaafi jechuudha harrii maal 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 halaala maal godhatantu dhufa yastaxilluuna yastaxilluuna walkhamra walmacaazifa hadiisa haa yastaxilluuna irra deebi yastaxilluuna dhagaamu ni dhaga'ame yastaxilluuna dhagaamu takka takka fassaraa haya deem hadiisa qoy qoy mahalla shaahidiin keenya dhaggeeffadhu yeroon finnooti mahalla shaahidiin keenya walmacaazifaadha macaazifiin maanne hadiisa guutuu qara obboleessa kiyya hadiisaan fida jette hadiisa hadiisa qarai guutuu dhiis mahalla shaahidiin eessa bakka kam mahalla shaahidiin eessa hadiisa hadiisa guutuu qarai dhiis hadiisa guutuu dhiis haya wanni anaa si wanni hadiisa kana fidaa jiru anaa sii dhiis qara anaa kanni sii walli qara kana dhiis naan daliila qara'in kee ana naan anaa qara'in sii qara'u daliila ati fidatte mahalla shaahidiin bakka maaliiti Hamzaa mahalla kiyya shaahidiin hin keenya aarin daliila ati fidatte yoonii fi ati akkamiin wallaalte dhaabuu an dhiisa siif haa qara'u lakki ati sin beektu haya ani ati sin naa beektu qarai lamman kiyya ati birasaadha naa qarai dhaggeeffadhu ati